Hoduujo Itoophiyaan dhimmoota yakkaarratti ministeera Arabaa gamtoomanii akkasumas mootummaa Riippaabilika Turkii waliin hojjechuudhaaf kan dandeessisu labsii waliigaltee walta'iinsaa raggaasistee jirti. Dhimmoota fooyya'insa heera mootummaan wal qabatan irratti qorannoon waggoota lamaan darban hojjetamaa turan dhimmamtootaaf dhihaateera. Ameerikaan jimaata darbee seera godaantota haaraa hojiirra oolchuu erga eegaltee booda baay'inni godaantota seeraan alaa hir'ataa jiraachuu mootummaan biyyattii beeksise. Akkamutaan kabajamoo daawwattoota keenyaa oduu keenya sa'aatii kanaa isinitti himnaa oduu waliin Mabita Shometii TV Afaan Oromoo daawwadhaa gara oduuwwan qabanneetti kan darbinu ta'a. Itoophiyaan dhimmoota yakkoota irratti Imireetota Arabaa gamtoomanii akkasumas mootummaa Riippaabilika Turkii waliin hojjechuudhaaf kan dandeessu labsii waliigaltee walta'iinsaa raggaasistee jirti. Manni maree bakka bu'oota uummataa walgahii idilee 19ffaasaa har'a taa'een labsiin waliigaltee walta'iinsaa dabalata karoora nakkaawwii uummataa gaggeessuudhaaf qabames ilaalee jira. Lakkoofsa manaa fi uummataa waggoota 3 dhufan keessatti gaggeessuufis kan karoorfame ta'uu ministeerri pilaanii fi misoomaa mana mareef dhiheesseera. Gama biraatiin manni marichaa Itoophiyaa fi Imireetota Arabaa gamtoomanii akkasumas Itoophiyaa fi Turkii gidduutti waliigaltee walta'iinsa dhimmoota yakkaa ittisuu akkasumas mootummaan lamaan waliigaltee dabarsanii kennuuf taasisamuuf raggaasisuun wixinee labsii dhihaate irratti mari'atee jira. Gama biraatiin wixineen labsii waliigaltee biyyattiin biyyoota biroo waliin hariiroo dippiloomaasummaa qabduu fi birmadummaa biyyaa akka cimsuuf akkasumas hojiilee mootummaa saffisiisuuf kan tumsu ta'uu miseensonni mana marichaa yaada kennanii himaniiru. Haaluma kanaan wixineen labsichaa lamaaniyyuu sagalee caalmaatiin raggaasisameera. Ministeerri muummee ittaanaa fi ministeerri dhimma alaa Dammaqa Makonnin Beelaarusitti konsilaa kabajaa Itoophiyaa kan ta'an Mr. Dimitri Lukashenko waliin waajjira isaaniitti wal arguudhaan mari'atanii jiru. Kabajamaa konsilaa biyya baha Awurooppaatti Itoophiyaa fi uummata ishee beeksisuudhaaf hojiilee hojjechaa jiranii fi obbo Dammaqan galateeffatanii jiru. Isin ambaasaadara keenya jechuunis dinqisiifannaa qaban ibsanii jiru. Itoophiyaa fi Beelaarus hariiroo gama investimentii, turizimii, qonnaa fi mekanaayizeshiniin qaban daran cimsuudhaan akka hojjetan walitti dhufeenyi isaanii kun murteessaa ta'uu himaniiru. Dimitri Lukashenko gama isaaniitiin seenaa hariiroo biyyoota lamaan gidduu jiru gara sadarkaa olaanaatti cimsuudhaaf kutannoo kan qaban ta'uu ibsu ragaa ministeera dhimma alaarraa argameen mul'isa. Dhimmoota fooyya'insaa heera mootummaa wal qabate irratti hojiin karaa miira uummataa biyyattii hundaan hojjetamu cimee kan itti fufu ta'uu Daareektarri Inistituutii Qorannoo fi Imaammata Piroofeesar Bayyana Phexros himanii jiru. Bu'aan qorannoo dhimma fooyya'insa heera mootummaa irratti xiyyeeffatee waggoota lamaaniif gaggeeffamaa tures dhimmamtootaaf dhihaate irratti mari'atameetii jira. Muktaar Abdallaa dabalatu kana qopheesseera. Waltajjii marii heerri mootummaa fooyya'uu qaba yookaan ammoo hin qabu yoo fooyyeffamuun irra jiraates dhimmoota kam faatu fooyyeffamuu qaba jedhu irratti bu'aan qorannoo gaggeeffamee dhimmamtootaaf dhiyaateera. Daareektarri Inistituutii Qorannoo Imaammataa Piroofeesar Bayyanaa Phexros heerri bara 1987 tumame bu'uurarraa dhimmoota wal falmisiisoo kan qabu ta'uu eeruun qorannoon gaggeeffames rakkoolee kanaaf fala akeekuu danda'a jedhaniiru. ትልቅ ችግርን የጸነሰ ነው እና እዚህ ካልሞደና እስከ ማስፈጸሙ መሄድ አንችልም ያለንበት ጊዜ ነበር። Rakkoo guddaa waan qabuuf qaama seenaa kanaa ta'uu hin qabnu yeroon itti jenne ture. Kun ejjennoo siyaasaati. Fuulduratti maaltu yaadamee kan jedhuuf ragaalee qorannoo saayinsawaa waan argaman kana ni sakattaana. Dhimmoota dhimmamtootaan waltajjii irratti ka'anis akkasuma rakkoo fi hanqinaaleen yoo jiraatan fuulduratti qorannoo dabalataas gaggeessuu dandeenya. Kuni hundi madaalamee hojiirra oola. Nu qofaan kan xumuramuu miti. Bu'aa kana nuti barruulee sadarkaa idila addunyaan akka bahan barbaadna. Sana kan gamaggaman ammoo qaamni of danda'e jira. ተቶችም ለመሙላት ቀጣይ ምርምርም ልናደርግ እንችላለን። አሁን
biyyattii keessatti gartuuleen heerichi guutummaan fooyya'uu qaba gonkuma tuqamuu hin qabuu fi keeyyattoonni isaa filamanii soroorfamuu qabu jedhan jiraachuun waltajjicha irratti kan eerame yoo ta'u yaadni dhimmoota murteessoo irratti marii hawaasaa hunda galeessaan gabbatee fooyya'uu qabaa jedhu fudhatama qabaachuun himameera. መንግስቱ ይሻሻል ሊታረም ቢባል ሊታረም የሚችለው ኢፍ ነው እንግዲህ የሚለው ነገር ሪኮመንዴሽን ላይ ቀረቡ ነገሮች አሉ እሱ አሁን የሚቀርብ ነው ምናልባት እነሱን fooyyeffamuu qabaa kan jedhu kan jala muramuu qabuu natti fakkaata. Fooyyessuu yeroo jennu maal jechuu keenya tokkoffaa qabiyyee bu'uuraa isaa osoo hin jijjiirin wantoota muraasa fooyyessuu egaan tokkoof xiqqaa kan ta'e qaama biraatiif guddaa ta'uu mala. Kunis dhimma birooti. Hirmaattota qorannichaan waan dhiyaates heericha bu'uura irraa jijjiiruun faayidaa kan hin qabne ta'uudha. Kanaafuu sirreeffamni murtaa'aan taasifamuu qabaa yaada jechuudha. Qorannoo fooyya'insa heera biyyattii irratti gaggeeffameen naannoo Tigraayin ala naannoleen biyyattii hundii fi bulchiinsonni magaalaa lamman hirmaachuun kan himame yoo ta'u adeemsi naannoo Tigraay ittiin haammatamus kallattii fuulduraa ta'a jedhameera. ትግራይን ቀርቶ ኢቭን ዋግምራ ራሱ ሳምፕሊንግ ሊስት ውስጥ ነበር ዋግምራ ብሔረሰብ አስተዳደር ስለዚህ ትግራይ qofa otoo hin taane godinni saba waagimraas samuudhaaf filatamee ture achitti hojjechuun waan hin danda'amneef bakka biroon bakka buufameera sagaleen naannoo Tigraay murteessaadha jedheen yaada kanaafuu fuulduratti haalli mijataan yoo uumame dhaabbatni kun kan hubatu natti fakkaata. እና ቢካተት ጥሩ ነው የሚል እምነት አለ እኔ በግል ስለዚህ ወደፊት አሁን ምናልባት አመቺ ሁኔታ አስቻይ ሁኔታ ለጥናት አስቻይ ሁኔታ አለ ከተባለ እኔ ፐርሰናሊ ሐሳብ አቀርባለሁ እንዲጠና አይ ቲንክ ተቋሙ ፖሊሲ ጥናት ተቋሙ ይሄን ነገር የሚገነዘበው ይመስለኛል። qorannoo gaggeeffameen namootni 1687 naannolee fi bulchiinsa magaalota Tigraayin alaa jiran irraa bakka bu'an hirmaachuun kan himame yoo ta'u waltajjichaan muuxannoon biyyoota garagaraas dhiyaateera. Fuuldurattis gaaffii uummataa bu'uura taasifachuun karaa walitti bu'iinsa hin uumnee fi mariin heera mootummaa keessaa dhimmoota fooyyeffamuu qaban fooyyessuuf yeroon gahaa kan barbaachisu ta'uun qorattootaan hubachiisameera. Itoophiyaa fi eejensiin idilaa addunyaa Kooriyaa gidduutti waliigalteen deeggarsaa doolaara miiliyoona 10 sanada waliigaltee mallatteeffamuusaa ministeerri maallaqaa beeksisee jira. Waliigalteen dinagdee kunis waggoottan ja'an dhufantii Itoophiyaatti oomisha bu'aalee aannanii guddisuuf kan kaayeffate ta'uun ibsamee jira. Projektiin waggoottan ja'an dhufanitti hojiirra oolu kun oomisha aannanii fi bu'aalee isaa irratti horsiisee bultoota fayyadamuun kan taasisuu ta'uu fi hojimaata danchaas baay'ee guddisuudhaaf murteessaadhaas jedhamee jira. Waliigalteen deeggarsaa kanas deetaa ministeera maallaqaa Addis Amaritti Hawaasawii fi Daayireektara eejensii deeggarsa idilaa addunyaa Kooriyaa Lii Giiwaan mallatteessuu isaanii odeeffannoo ministeericharraa argame ni mul'isa. Iddoo xiqqootti teeknooloojii fayyadamuudhaan oomisha bu'aa guddaa kennuu danda'u oomishuun dinagdee biyyattiitii fi gumaacha olaanaa akka qabu ministeera qonnaa Dr. Girmaa Amantee himani. Agarsiisni oomishaalee qonnaa mata duree nyaata keenya boroo keenyarraa jedhuun bulchiinsa magaalaa Finfinneetti qophaa'ee muuziyeemii saayinsiitti banamee jira. Ministeerri qonnaa Dr. Girmaa Amantee sirna baniinsaa kanarratti argamu teeknooloojii ammayyaa fayyadamuun iddoo xiqqootti oomisha guddaa oomishuun akka danda'amu agarsiisa kanarraa arguun ni danda'ama jedhaniiru. Teeknooloojii fayyadamuun iddoo xinnootti oomishoota bakka bu'aan oomishuun dinagdee biyyaaf shoora olaanaa gumaachuun akka danda'amu jalqabbii magaalaa Finfinnee agarsiisuusaas ministeerichitti dabaluun ibsanii jiru. Sadarkaa kantiibaa ittaanatti hojii gaggeessaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Xiraatu Bayyana gama isaaniitiin bulchiinsi magaalaa Finfinnee guddina uwwisa magariisaaf xiyyeeffannoo olaanaa kennee hojjetaa akka jiru himaniiru. Haala kanaan reeshoon uwwisa magariisaa magaalattii jijjiirama olaanaa agarsiisaa akka jiru ibsanii bulchiinsi magaalaa hojii qonna magaalaa akka babal'atuuf yaaliin taasisuun namoota hedduun carraa hojii ittiin uummachuu himaniiti jiru. Agarsiifni baname kun daawwattootaaf banaa ta'uun isaas himameera. Teeknooloojii fi hojiiwwan kalaqaa biyya keessaa baasii hir'isuu fi carraa hojii uumuun dabalatatti guddina indaastirii ijaarsaa fi shoora olaanaa kan baatu ta'uun isaa himameera. Inistituutiin bulchiinsa ijaarsa federaalaa akkaataa teeknooloojii fi hojiiwwan kalaqaa biyya keessaa
guddina indaastirii ijaarsaatiif oolchuun danda'amu irratti qooda fudhattoota waliin magaalaa Adaamaatti mari'ateera. Daayirektarri Inistituutii Bulchiinsa Ijaarsaa Federaalaa Injiinar Taamiraat Muluu kaayyoon sagantaa marii kanaa teekinooloojii fi hojiiwwan kalaqaa biyya keessaa beeksisuu fi jajjabeessuudhaan guddina indaastirii ijaarsaatiif oolchuu ta'uun dubbataniiru. Construction industry keenya harki caalaan isaa imported material irratti kan hundaa'e waan ta'eef kun immoo haala barbaadamuun dorgoma ta'u irratti rakkoo guddaa uumaa waan jiruuf qaamotaa fi qooda fudhattoota adda addaa wajjin waan barbaachisu hundaa taasisuudhaan waan sadarkaa biyyaatti oomishuu dandeenyu irratti xiyyeeffannee alternative construction input materials fi construction materials gabaa biyya keessa bifa ta'uu danda'uun qoratamee kan dhiyaateedha. Teekinooloojii fi hojiiwwan kalaqaa baasii hir'isuu fi akkasumas carraa hojii uumuu keessatti shoora olaanaas kan bahatan ta'uudha. Injiinar Taamiraat Muluu kan himan. Namni carraa akka argatu namni bilookeetti bituu hin dandeenye bilookeetti asitti oomishamaa jiru kana gatii gadaanaatiin bitatee mana ijaarrachuu akka danda'u carraa uumuudha. Keessumaatti immoo wantoonni kun asumaatti oomishamu waan ta'eef carraa hojii uumuu irrattis gaheen isaanii guddaadha. Giddugalli qorannoo qonnaa Adaamii Tulluu sanyiiwwan muuzii fooyya'aa qonnaan bultootaaf raabsuudhaaf hojjetaa akka jiru beeksise. Bara kana sanyii muuzii 63 ol qonnaan bultootaaf karooraan qabame kan raabsamu ta'uun himamee jira. Jamiilaa Jamal dabalatu kana qabdi. Dameelee qorannoo qonnaa shanarratti kan hojjetu Inistituutiin qorannoo qonnaa Adaamii Tulluu qorannoo beeladaa, midhaanii, qabeenya uumamaa fi mala babal'ina qonnaa irratti xiyyeeffachuun hojjechaa tureera. Kanaanis hojiilee qorannoo qonnaan oomishtummaa dabaluuf sanyiiwwan fooyya'oo qorannoon milkaa'an qonnaan bulaaf dhiyeessuun damichaaf tumsaa turuu ragaaleen ni mul'isu. Midhaan agadaan dabalatatti kuduraaf muduraa irrattis hojjechaa jira. Yeroo ammaan kanas giddugalichi baayootekinooloojii irratti bal'inaan hojjechuun sanyii muuzii fooyya'aa yeroo gabaabaatti gahu raabsaa jiraachuu daayirektarrii giddugala qorannoo qonnaa Adaamii Tulluu Yaasiin Ismaa'eel himaniiru. Qorannoon isaa xiyyeeffannaa guddaadhaan hojii qorannoo ta'ee hojii jaarratti xiyyeeffannee turre. Hojii jaan kana keessa muuziin keessa jira. Durallee muuzii babal'isuun pirootokoolii isaa baasnaa jechuudha. Pirootokoolii amma akkuma namni uffata pirootokoolii isaa godhatee waa pirootokoolii san baafnaaf pirootokooliin sun nyaata muuziin sun barbaadu jechuudha. Isa irratti hojjanna, buna irratti hojjanna, qorannoo bunaa baayootekinooloojiidhaan paappaayyaa irrattis hin qabna, mixaaxisha irratti illee sukkaar dinnicha irrattis hin qabna, dinnicha irratti illee hojjetaa jirra waan ta'eef qamadii illee ni jira. Qamadii bifa baayootekinooloojiin dhibirraa bilisa ta'e isa irratti hojjanna. Kanneen keessaa amma garuu kan irratti xiyyeeffannee hojjechaa jirru bal'inaan muuzii irratti bal'inaan fedhiin isaa guddaa waan ta'eef muuzii irrattii fi qorannoo immoo dalgaan qorannoo bunaati irratti amma xiyyeeffannaa guddaa kan goone hojjechaa jira. Qonnaan bulaan boonsaa magoo fayyadamaa giddugalichaa yoo ta'an waldaan gurmaa'uun dargaggoota 50f carraa hojii uumuun lafa hektaara 30 irratti kuduraaf muduraa misoomsaa jiru. Qamadii qonnee jalqabnee qamadii sanyii baay'isnee hawaasni naannoo rakkina sanyii irraa akka walaba ta'u goonee isa piraktisiin argisiisne achi booda kuduraaf muduratti ceenee giddugaleessa qonna Adaamii Tulluu wajjin yaada dhiyeessinee dhufanii akka nu laalan eeyyama seeraa akka qabaannu lafa hektaara 30 qabaachuu keenya kan baraniin booda muuzii dhaabuudhaaf gaafii nu dhiyeessineen isaan illee nutti amananii dhufanii kan lafa keenya laalaniin booda hektaara 3 dhaabnee har'a baatii 6 irra gahee jira jechuudha. Isaan wantoota ogummaa nu deeggaranii dhufanii nu laalanii jiru. Itti gaafatamaan giddugaleessaa dhufee ilaalee jira. Isaan wajjin taanee yeroo ammaa muuzii laaltan kana baatii 6 irra gahee jira. Ji'a 9tti baatii 3 hafi keessatti gahee akkuma paappaayeen argisiisa kan jennu abdii qabnaa jechuudha haala garaa garaa. Giddugalichi sanyii muuzii hedduminaan baay'isuun godinaalee adda addaatti qonnaan bultootaaf raabsee jira. Sanyii muuzii teekinooloojii giddugalichaan ji'oota gabaabaa keessatti oomishni isaa kan bilchaatudha. Akkasumas dhukkuboota kan dandamatuu fi saaxilamummaan isaas gadaanaa ta'uu qorataan giddugalichaa himaniiru. Muuzii kanarratti amma nuti laaboraatooriitti haga
baay'isameetii hidda baasameetii haala qilleensa uumamaa sana faana immoo walitti madaqee booda gara maasaatti hin baha. Akka giddu galeessaatti nuti keessumaa bara darbe kana keessa gara 53 karoorfanne 53 kana keessaati gara 63 karooraatiin ol milkoofne kun hundumti immoo qotee bulaaf fayyadamtootaaf bira rabsamee jira. Keessumaa kan rabsame keessaa kun akka aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaattis tokko gaafa ta'u akka godina Baaleetti immoo Harannaa irratti hin jira. Harannaa irratti hin jira, Bulluq irrattis hin jira jechaadha. Achirrattis baay'ee rabsinee jira. Giddugalli qorannoo qonnaa Adaamii Tulluu sanyii muuzii waggaatti 63 baay'isaa ture gara 100 olitti guddisuuf karoorfatee hojjechaa jira. Oduma walqabatuun godinaalee Oromiyaa 21 keessatti giddugala qorannoo qonnaa babal'isuun hojii qonnaa biyyattii fooyyessuudhaa fi ceesisuuf Inistiitiin qorannoo qonnaa Oromiyaa hojiilee adda addaa hojjechaa jiraachuu Daayireektarii Inistiitichaa Tashoomee Boggaalee himanii jiru. Mala qonnaa biyyattii ammayyeessuun dhimma filannoo barbaadu mitis jedhanii jiru. Kanaafuu manni maree qonnaa ceesisuu danda'anis dhaabbachuun hojjechaa jiraachuu himaniiru. Haalli teekinooloojiin ittiin dhiyaatuu fi qonni keenya kan fooyya'uu danda'u qorannoon qonnaa yoo fooyya'e waan ta'eef waan jedhamuuf kanaaf qorannoon qonnaas teekinooloojii hedduminaan baasuu akka danda'uu fi dandeettiin isaa akka cimachaa deemu waan guddaatu hojjetamaa ture jechuudha. Kan lammataa qonnaan of danda'uudhaaf bokkaa irratti hundoofnee of hin dandeenyu waan ta'eef yeroo bonaa marsaa sadiin oomishtummaan keenya akka ittiin hojjetamuu danda'u qorannoodhaan mirkanaa'ee hojjetamaa jira jechuudha. Bishaan itti fayyadama bishaan keenyaa, itti fayyadama biyyoo keenyaa, gama qonnaan bulaatiif immoo wantoonni isa dandeessisuu danda'an kan akka faayinaansii argachuu, liqaa argachuu, meekanaayizeeshiniin akkamitti biyya keenya keessatti babal'achuu danda'a, hudhaansaa maali, maaliif qotiyyoo duwwaa irratti afne, dhiyeessiin tiraakteraa maaliif hin baay'anne, qonnaan bulaan keenya maaliif humna dhabee kan jedhu qorannee adda baafannee qorannoo sana keessatti kan nu agarsiisu tokkoffaa dhiyeessiin tiraakteraa biyya keessatti ga'an turre kanumti dhufe sun immoo qonnaan bulaan liqaan argatu, qaamoleen kaan warri biizinesii keessa jiran liqaa isin argatu, taaksiinis irraa ka'a. Qonnaan bulaan keenya garuu kan uummata bal'aa kana baatee nyaachisee deemu gibira lafaas kaffalee gibira meeshaalee alaa galanii qonna keenya fooyyessuu danda'an kanaafillee gibira dabalata kaffalaa kun irratti haalaallamu jennee maashinariin qonnaaf barbaachisan hundumti isaanii taaksii irraa bilisaaf akka ta'anii fi baankiin immoo addatti qonnaan bulaaf liqeessan turre dhugaadha kun jijjiirama keessatti kan dhufedha. Baankoleen abbaa fooqii qabuu fi abbaa qabeenya qabuuf qabeenya dabala malee qonnaan bulaa uummata gargaaru kanaaf haalli itti liqaa kennu turre. Kanaaf baankiin illee of ilaalee baadiyyaatti gadi bu'ee qonnaan bulaa keenya liqaa maaf hin kennine, xaa'oof maaf hin kennine, yoonni tiraaktera bitatu maaf hin kennine, yoonni kombaayinara bitatu maaf hin kennine jennee qaama barbaachisu wajjiniin marii goonee suni diriiree jechuudha. Kun waan nama jajjabeessudha. Haala kanaan yoo deemame qonni keenya hirkattummaa jalaa hin ba'a. Inistiitiin qorannoo qonnaa Oromiyaa sanyii muuzii miiliyoonotaan baay'isuudhaan hojjetaa akka jirus himaniiru. Fedhiin uummata keessatti uumameera. Fedhii sana guutuudhaaf amma 100,200 kan jennu kana gara miiliyoonaatti ol guddisuudha. Kanaaf qorannoon foormulaa isaa baafannee ogummaa isaa dhuunfannee jirra akka biyyaatti. Qaamonni kaan kana nu harkaa fuudhanii akkuma sanyii baay'isan, akkuma qamadii baay'isan, akkuma boqqolloo baay'isan warri biizinesii keessa galanis asirratti gargaarsa akka nu godhan asumaan carraa kanaan kaasuun barbaada. Ogguu akkas ta'e muuziin keenya waggaa guutuu oomishaaf biyya Awurooppaatiif illee dhiyeessuu hin dandeenya. Isaan waggaa cabbiin isaan dha'u, siiziniin isaanii waggaa gadi bu'u, an keenya immoo waggaa guutuu oomishna waan ta'eef gabaan isaa bal'aadha jechuudha. Gabaan biyya keessaas bal'aadha, kan addunyaas bal'aadha waan ta'eef kuni carraa gaariidha biyya keenyaaf waggaa guutuu oomishuu dandeenya. Kanaaf kan biyya keenya kan adda godhu sanyiiwwan biyyoonni kaan sanyii kana hunda hin qaban sanyii 7 of harkaa qabna. Muuzii gosa 7 of harkaa qabna. Kan dheedhii isaa nyaatanii fi kan akka moseetti affeelanii nyaatanis of harkaa qabna waan ta'eef kun hundumtiyyuu mala laaboraatoorii keessatti baay'achaa jira. Kana bal'ifnee itti deemuutu nurraa eegama jechuudha. Kanaaf milkaa'ina asirratti argame gaariidha. Qorattoonni achirratti hojjechaa turanis jijjiirama dura hin danda'amu, Oromiyaan sana hin danda'amu jedhameeti manni sun ijaaramee achumatti dhaabatee hafee carraa jijjiiramaa kana keessatti qorattoonni keenyatti galanii
foormulaa sana baafatanii abbaa foormulaa taanee jira jechuudha. Abbaa foormulaa taanee abbaa beekumsaa sana qabannee kuma salphaatti muuziin haadhoo tokkorraa kumaatamaan baasuudhaaf dandeettii sanarra geenyedha jechuudha. Jalqabbii gaariidha. Fuulduratti baay'ee deemuutu nurraa eegama. Oomishaa fi oomishtummaa dachaadhaan dabaluun qonna ammayyaa guddina biyyattiidhaa ceessuudhaan danda'u fiduudhaaf gaheen hojjettoota misoomaa olaanaa ta'uun isaa himamee jira. Godina Iluu Abaabooritti leenjiin sosochii ogeeyyii misooma qonnaa aanaalee godinichaa hundatti kennamee jira. Gabaasni waajjira koominikeeshinii godinichaatti Jamila Jamaatu dhiyeessa. Godina Iluu Abaabooritti leenjiin sosochii ogeeyyii misooma qonnaa aanaalee godinicharraa argaman 1,200 ol ta'aniif imaammataa fi tarsiimoo misooma qonnaa irratti xiyyeeffate kennameera. Bulchaan godina Iluu Abaaboor Indaalkaachoo Tafarii leenjichi jiruuf jireenya qonnaan bultootaa ittiin jijjiiruuf mala qonnaa ammayyaa qabachiisuu keessatti gahee qaba jedhaniiru. Kaapitaalli guddaan biyya kana keessa jiru qonna irraa madda. Diinagdee kan sochoosu, qusannaa kan sochoosu, taaksii fi gibira kan jennu kun hundi isaa kaapitaala kana horachuu keessatti gahee kan qabu qonna. Kanaaf qonni jiruuf jireenya uummataa fooyyessuu, jiruuf jireenya uummata magaalaa fooyyessuu bira darbee galii biyyaa GDP biyyaa keessatti gahee olaanaa akka qabu. Addunyaa irratti har'a biyyi badhaadhaan bu'uurri isaanii qonna. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Iluu Abaaboor Ascannaaqii Admaasuu guddina diinagdee gama qonna godinichatti lafa qabsiisuun dandeettii ogummaa ogeeyyii qonnaa gama misooma qonnaa beeladaa fi inisheetiiviiwwan caalmaatti fooyyessuuf leenjichi murteessaa ta'uu eeraniiru. Inisheetiiviiwwan jedhamanii hojiiwwan xiyyeeffannaa addaatii fi kallattii addaatiin hojjetamaa jiran jijjiirama guddaa fidaa akka jiru hin beekama. Jijjiirama fidaa dhufiyyuu malee immoo akka barbaadametti guyyaa 1 itti aanu keessatti kan kennamu ta'a. Ogeeyyoonni qonnaa aanaalee godinicharraa argamanis leenjichi oomishaaf oomishtummaa qonnaan bulaa dabaluudhaaf irratti kan xiyyeeffate ta'uu himaniiru. Hubannoo kana fudhadhee guutumaan guututti qonnaan bulaan tajaajilu keessatti oolee buluudhaan yaada qonnaan bulaa keessatti uumuudhaan qonnaan bulaan koo baay'ee jijjiiruudhaaf kutannoo guddaa qaba. Of wareegnee jechuudha. Of wareegnee isa kanaan duraa caalaatti lafa karoorfannee lafa jijjiirree akka haaraatti itti gallee qonnaan bulaa keenya jijjiirree ofi jijjiirree itti gallee keessa oollee bullee jijjiiruun ergama guddaan nurraa eegama. Gabaasichi waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Iluu Abaaboor. Oomishaa fi oomishtummaa seektara beeladaatiin mootummaan sosochii eegaleetu kan tumsu Yuunivarsiitii Finfinnee beeksisee jira. Qopheessummaa kolleejii yaala fayyaa beeladaa fi qorannoo Yuunivarsiitii Finfinneetti yaa'iin waliigalaa barnoota yaala fayyaa biyyaalessaa 5ffaan magaalaa Bishooftuutti taa'amaati jira. Waayyoo kafaniitu hordofee dabalata qopheesseera. Kolleejiin yaala fayyaa beeladaa Yuunivarsiitii Finfinnee hojii baruu fi barsiisuu taasisaa jiruun cinaatti hojiilee oomishaaf oomishtummaa damichaa guddisanis hojjechaa jira. Kolleejichi oomishaaf oomishtummaa seektara beeladaa guddisuuf hojiilee mootummaan sagantaa maaddii guutuun fi karoora waggaa 10 baaseen hojjechaa jiru tumsuuf qabatamaan hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Aannan hojii keenya cinatti aannan oomishuudhaan, hanqaaquu oomishuudhaan, foon oomishuudhaan hangi isaa baay'ee ta'uu baatellee haala ittiin hojjetaa keenya itti gurgurree gatii gabaa tasgabbeessaa jirru jirra. Akkasumas gabaa naannootiif haala nuyi ittiin dhiyeessine gabaa tasgabbeessaa jirru jirra. Yuunivarsiitii Finfinneetiif foonni kolleejii kanaatii barataa hundumaaf gara barataa 20,000 nutu dhiyeessa kan hojjechaa jirra. Caalmaatti garuu amma inisheetivii akka biyyaatti leemaatti rufaat jiru kana inisheetivii haaraa fudhannee propoozaali hojjennee yuunivarsiitiif dhiyeessine propoozaaliin sana nurkaa fuudhee yuunivarsiitiin nurkaa fuudhee approve nu godhee bajeta nuu kenneera. Yeroo gabaabaa keessatti wiirtuu agiroo industirii xiqqoo bareedduu taate tokko ni qabaanna. Mootummaan milkii oomishaaf oomishtummaa qamadii irratti galmeessee ruuzii fi boqqolloo irratti akkasumas seektara beeladaan foon loonii fi lukkuu fa'aa irrattis irra deebiin galmeessuuf karoora waggaa 10 baasee hojjetaa jira. Pirezidaantiin Yuunivarsiitii Finfinnee Piroofeesar Xaasoo Waldahannaa Yuunivarsiitiin Finfinnee sagantaa maaddii guutuun hojiilee oomishaaf oomishtummaa seektarichaa mootummaan eegalee kana mirkaneessuuf yuunivarsiitichi qooda isaa baachuuf hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. Inisheetiiviin maaddii gabbisuu mootummaan fide kun baay'ee gaariidha. Kolleejjii kanaan wanti nuti hojjennu keessaa tokko hojii maaddii lammiilee gabbisuuti. Mootummaan maaddii gabbisuu kanaan walqabatee qorannoos yoo barbaade mooraa kana keessaa ni argata. Kanaafuu hojii yuunivarsiitichi hojjetu keessaa tokko hojii maaddii guutuu baay'isuu kana. Qopheessummaa kolleejii yaala fayyaa beeladaa Yuunivarsiitii Finfinneetiin yaa'iin waliigalaa barnoota yaala fayyaa beeladaa magaalaa Bishooftuutti taa'amaa jira. Yaa'icha irratti pirezidaantii Yuunivarsiitii Finfinnee Piroofeesar Xaasoo Waldahannaa, pirezidaantotni yuunivarsiitiiwwan biroo
hayyoonni fi dhimamtootni damicha garaagaraa argamaniiru. Lakkoofsa beelladaa baay'isnaa miti karoora nu qabnu qulqullina isaanii kwaalitii isa jennu daballee oomishtummaan isaanii dabalee akkuma sila himame sa'a 10 tiksuurra sa'a oomishtummaan ishee guddaa taate sa'a tokko tiksuu wayyaa kan jedhutiin keessumaa waan kana immoo kan galma nu geessisu sanyii isaanii fooyyessuu maaliif warri biyya keessaa kun liitirii 1.5 kennu per day warri biyya alaa kun immoo 15 kennu avreejiidhaan kanaaf sanyii fooyyessuu loon kun immoo toon nyaatiin otoo potenshaal hammam qabaate illee oomisha sii kennuu hin danda'u sanallee nyaata beeladaa kana fooyyessuu keessumaa yeroo ammaa kana yommuu hongeen akkasitiin biyya rakkisee loon baay'ee dhumaa jirtu kana nyaata beeladaa irratti illee xiyyeeffannoo kennee seeraan nyaatanii akka potenshaanii isaaniitti akka isaan oomishan kana adreesii kan godhudha. Yaa'ichi qulqullinni barnootaa yaala fayyaa beelladaa Itoophiyaa sadarkaa wal fakkaataa akka ga'uuf kan dandeessudha jedhameera. Yaa'ichaan cinaatti hojiileen oomishaaf oomishtummaa seektarichaa agarsiisanis dhiyaataniiru. Oduun daawwachaa jirtanii TV Afaan Oromoo irratti bira gahaati jira. Ammoo gara odeeffannoo biyya alaatti darbineerra. Afrikaan garee ijaarsummaa Raashiyaa fi Yukireenitti akka ergitu pirezidaantiin Afrikaa kibbaa Siril Ramaphoosaan himaniiru. Jilli ijaarsummaa Afrikaa bakka bu'uudhaan ergamu kun waraana biyyoota lameenii mariidhaan furuun akka danda'amuu fi karoora Afrikaan qophaa'e hooggantoota biyyoota lameeniif akka dhiyeessu ibsaniiru. Gareen ijaarsummaa Afrikaa irraa ergamu kan Raashiyaanis ta'e Yuukireenis akka simatan mirkaneessuun isaanii ibsameera. Kanaanis hooggantoonni biyyoota Afrikaa ja'a guyyoota muraasaan booda gara Moskoo fi Kiyevitti kan ergaman ta'uun ibsameera. Waraanni Raashiyaa fi Yuukireen Afrikaas miidhaa jiraachuu kan eeran pirezidaantiin Afrikaa kibbaa Siril Ramaphoosaan rakkoo kana ijaarsummaan furuun filmaata qofaa saafi giddu galeessa ta'e akka fiduuf himanii jiru. Adeemsa araara buusuu keessattis biyyoonni Afrikaa gahee guddaa ba'uu fi carraaqaa jiraachuu yeroo isaanii AFP'n gabaaseera. Ameerikaan jimaata darbeerraa eegalee seera godaantota haaraa hojiirraa oolchaa jiraachuu ishiitiin namoonni gara biyyattiitti seeraan alaan godaananii seenaa jiran hir'achaa jiraachuu mootummaan biyyattii beeksise. Seerichi hojiirra oolchuudhaaf to'annoon daangaa cimsuunis murteessaa ta'uun himamee jira. Awwaliseen gabaasa maddeen adda addaa qopheesseera akka itti dhiyaata. Pirezidaantiin US Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp daangaa biyyattiin Meeksikoon wal daangeessitu kanaan dambalii godaantota gara Ameerikaa dhangala'aa ture irraa ka'uun hanga dallaa dalleessuuf murteessuu fi ijaarsa dallichaas eegalchiisuutti gahanii turan. Tiraamp booda gara masaraa White House kan dhufan pirezidaant Joo Baayiden ammoo dallaa eegalames dhaabsisuun seera to'annoo daangaa ture saaqan. Taayitil 42 seera pirezidaant Joo Baayiden akkuma aangoo qabataniin hojiirra oolchanidha. Seerri kun Ameerikaatti adeemsa koolugaltummaa argachuu kan laaffisuudha. Keessattuu weerara COVID-19 wajjin wal qabatee godaantonni bifa addaan yeroo gabaabaa keessatti akka keessummeeffaman taasifamaa tureera. Carraa kanatti fayyadamuuf godaantonni biyyoota Laatiin Ameerikaa fi odoloota Kaaribiyaan hedduminaan waggoota 3 darban daangaa Meeksikoo irraan gara Ameerikaa seenaa turaniiru. Jimaata darbe mootummaan Ameerikaa labsii fayyaa atattamaa weerara COVID-19 labsee ture. Turtii waggoota 3 booda haqee battaluma labsicha haqametti seerri taayitil 42 gaafii koolugaltummaa laaffisee tures wajjiin haqame. Amma godaantonni kumaatamoonni abdii Ameerikaa seenaan godaansaaf faana fudhatan daangaa Meeksikoo fi Ameerikaa gahanii dhaabbachuuf dirqamaniiru. Akkaataa seera godaantota haaraa mootummaan Ameerikaa baaseen qaamni seeraan ala daangaa biyyattii seene gara biyya isaatti kan deebifamu ta'a. Yoo xiqqaate waggoota 5f bifa kamiinuu lammata gara Ameerikaa akka hin seennes ni dhorkama. Kanaan dura guyyaa guyyaan lammiileen 10,000 ta'an hulaa daangaa Meeksikoon gara Ameerikaa seenaa akka turan himameera. Seerri haaraan bahee guyyoota muraasa darban keessatti garuu baay'inni godaantota daangaa Ameerikaa seenuuf yaalanii haalaan hir'achuu ministeerri dhimma biyya keessaa Ameerikaa Alejandro Mayorkas himaniiru. Gareen to'annoo daangaa Ameerikaa akka ibsetti baay'inni namootaa ulaa kibba biyyattiitiin daangaa keenya seenuudhaaf yaalanii 50% hir'ateera. To'annoo daangaaf mootummaan Ameerikaa eegdota 24,000 ol daangaa Meeksikootti kan bobbaase yommuu ta'u ammas godaantonni 10,000 lakkaa'aman daangaa irratti wal gahuun abdiin eeggataa jiraachuun himameera. Keessattuu gaagaamni siyaas-dinagdee biyyoota akka Chiilii, Ikwaador, Venezueelaa, Haayitii fi kanneen biroo keessattis uumame lammiileen hedduun abdii jireenya fooyya'aaf gara Ameerikaatti akka baqatan dirqisiisaa jiraachuu Reuters gabaaseera.
Irri lafaa fi qaamni bishaanii pilaastikaan guutamaa jiraachuun yaaddoo ta'uu dhaabbata mootummoota gamtoomanitti sagantaan eegumsa naannoo beeksise. Akka ragaan sagantaa kanarraa argame mul'isutti addunyaa irratti pilaastikoonni miliyoona 400 ta'an waggaa tokko keessatti oomishamaa jiru. Kanneen keessaa walakkaa kan qophaa'an si'a tokko qofaaf tajaajila kennanii kan gatamanidha. Balfi pilaastikaa akka feeteen oomishamuu fi of eeggannoo malee dirra lafaa irratti gatamaa jiru. Pilaastikni uumama isaan ammoo bosobosee biyyeewwan hin taanee fi lafa balleessaa jiraachuun lubbuu qabeeyyii bishaan keessaallee hubaa akka jirutu himamaa jira. Naannoo faaluunis lubbuu qabeeyyii nyaata isaanii daakuuf yoo liqimsan sirna bullaa'insaa nyaata isaanii jeequun ajjeesaa akka jirutu himame. Oomisha pilaastikaa xiqqeessuu fi dhabamsiisuunis fala rakkoo kanaa ta'uun akeekameera. Daawwattoota kanatti aansuun odeeffannoo biizinasii fi ispoortii guyyaa haraatti duraa duubaan isin bira gahaa ana waliin oduu ijoodha walitti deemna turtii gaarii. Obboroo ganamaa ka'anii aduu waliin ba'uun waadaa jireenyaatti lafaaf haaromsaa seenaa jiruu fi jireenyaatti seenessaa jabinaa fi cimina yaadaneessa. Waaqaaf lafa wal taasisee roobaa fi biyyoo wal simsiisee sanyii biqilaa facaasee laga biyya ofii faarsee duumessa waaqarraa kennaasaa ol ilaalee dafqa ofiitiin qeexalee horee yaasee dachaasee qotee facaasee gumbii guutuu oomishee biyya quubsaa. Utubaan biyyaa kun gumbiin isaa akka hin hir'anne oomishni isaa akka guddatu gammachuun akka seetu meeshaa qonnaa ammayyaatiin akka walitti madaqu baankiin Awaash jira jedhaan oomishaa fi oomishtummaa guddisuuf galteewwan qonnaa guuttachuuf horsiisaaf qonna gartokkeetiin bultootaaf herrega qusannaa addaa qopheessee jira. Horsiisaaf qonna gartokkeetiin bultoonni maallaqa hoo qusatan tajaajila liqii addaa ni argatu. Baankii Awaash harka horsiisaa fi qonna gartokkeetiin bulaa ni deebisa. Ispoonsara keenya baankii Awaashiin guddaa galateeffannaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii sa'a kanaa waliin an Hawwii Taaffasaati hanga xumuraatti nu waliin tura. Baasiiwwan saglan darbanitti oomishaalee kuduraa fi muduraa irraa galiin doolaara miliyoona 500 fi miliyoona 14.1 argamu ministeerri qonnaa beeksise. Baasiiwwan saglanitti oomishaa ilillii irraa galiin doolaara miliyoona 400 fi miliyoona 59.4 argachuuf karoorfamuunis eerameera. Haaluma kanaan oomishaalee hortikaalcharii toonii 200,000 fi 15,000 fi 800 fi 84 ol erguun galiin doolaara miliyoona 514.1 argamuun ibsameera. Raawwiin kun kan bara darbee yeroo fakkaataan wal bira qabamee yoo ilaalamu dhibbantaa 94 galmaa'uu dhaabbanni Pirees Itoophiyaa gabaaseera. Dhaabbanni Neezerlaand Viyoon Teleekoom Itoophiyaatti hojii akka eegalu waamichi dhiyaachuufiin ibsame. Ministeerri Deetaan Ministeera Maallaqaa Dr. Iyyoob Takkaalliin hojii raawwachiisaa olaanaa garee Viyoon Teleekoom Maatiiw Gaalviin waliin viidiyoo konferensiin mari'ataniiru. Marii isaaniitiinis dhaabbatichi gara Itoophiyaa dhufee yoo hojjete bu'aa qabeessa ta'uu akka danda'u Dr. Iyyoob ibsaniiru. Hojii raawwachiisaa olaanaan dhaabbatichaa gara Itoophiyaa dhufuun filannoowwan daldalaa jiran akka daawwatan affeeraniiru. Ministeerichi qaamolee Itoophiyaatti damee teleekominikeeshinii irratti bobba'uu barbaadan waliin hariiroo qabuu cimsee akka itti fufu ragaan ministeera maallaqaa irraa argame ni mul'isa. Hojii raawwachaa isaan olaanaa garee Viyoon Teleekoom Maatiiw Gaalvaaniin gama isaaniin dinagdee Itoophiyaa guddisuuf carraa hojii babal'achaa dhufe dinqisiifachuu isaanii ibsameera. Akka naannoo Oromiyaatti albuudota jiran adda baasanii beekuun danda'amu abbaan taayitaa misooma albuudaa Oromiyaa beeksise. Abbaan taayitichaa ibsa miidiyaaleef kenneen hanqinaalee kanaan dura turan maqsuun albuudni naannoo Oromiyaa keessatti argamu riiformiin hoogganamu waan barbaachiseef irratti hojjetamaa jiraachuu eereera. Hoogganaan abbaa taayitaa misooma albuudaa Oromiyaa obbo Bazzuu Waaqbeekaa eeyyamni albuudaa irratti kennamu ulaagaa barbaachisoo ta'an irratti hundaa'uun kennamuu akka qabuu fi qisaasamni akka hin
uumamnee taasisuuf sanadoonni qophaa'aa jiraachuus kaasaniiru. Daldalaa seeraan alaa albuudaa irratti gaggeeffaman ittisuu fi hojjetamaa jiraachuus ibsuun iddoo albuudni ba'utti fayyadamummaa hawaasaa naannoo sanaa mirkaneessuu fi faalamni naannoo akka hin uumamne taasisuu fi hojiin hojjetamaa jiraachuus himaniiru. Abbaan taayitichaa aangoo isaaf kennametti fayyadamuunis gosoota albuudaa adda baasu eeyyama kennuu fi daldala seeraan alaa albuudaa irratti gaggeeffamu hambisuuf hojii hojjetameen bu'aan dhufuu hoogganaan abbaa taayitaa misooma albuudaa Oromiyaa obbo Bazzuu Waaqbeekaa ibsaniiru. Hojii misooma albuudaa akka naannoo keenyaatti gaggeeffamaa turaniin sochiin bal'aan taasifame bu'aanis argameera jedhanii fudhachuun ni danda'ama. Haa ta'uutii sochiin hanga ammaatti naannoo keenya keessatti taasifame maali yoo jennee fudhanne tokkoffaan qabeenya albuudaa adda baasanii beekuudha. Qabeenya albuudaa kan adda baasanii beekuudhaaf tokkoffaa hojiin adda baasu misooma albuudaa kana gaggeessuudhaaf hojiin albuuda adda baasu gaggeeffamaa tureera. Lammaffaa qorannaan albuudaa naannoo keenya keessatti hanga humni dandeessise gaggeeffamaa tureera. Kun hojii tokko yoo ta'u lammaffaan hojiin hojjetamaa ture hojii hayyama kennuu fi bulchuu naannoo kana keessatti misooma albuudaa gaggeeffamu sana irratti akka inni galma ga'u gochuudhaaf kunis kan hojjetamaa ture ta'uu isaa ibsuudhaaf. Abbootiin qabeenyaa naannoo Oromiyaa keessatti eeyyama baafatanii hojjechaa jiran eeyyama isaanii caamsaa 9 hanga 12 bara 2015tti waliigaltee isaanii akka haaromfataniifis kallattiin kaa'amus yaadachisaniiru. Kan caamsaa 9 2015 irraa jalqabee ganama sa'a 2 walakkaa irraa jalqabee hanga gaafa 12tti yookaan immoo dilbata sanbata xiqqaa dabalatee jechuudha. Qidaamee innis guyyaa hojii ta'eeti hojii kana ariifachiisuudhaaf kan itti deemamaa jiru waan ta'eef kana hubatanii guyyaa amma jedhamee kana keessatti boruu jalqabanii jechuudha. Bor sa'aatii 2 walakkaa irraa jalqabee hundumtuu sanada isaafii barbaachisu yookaan immoo guuttatee kan dhiyaachuu irra jiraatu hundumaa qabatee abbaa taayitaa misooma albuudaatti dhiyaatee dhimma kana akkaataa amma waliigaltee gubbaatti ibsaa dhufne kana akkaataan itti dhufee haaromfatu barbaadama jechuudha. Qaamni kamiyyuu heeyyaman qaba jedhee kana alatti hojii misooma albuudaa irratti bobbaanaan yakka ta'a jechuudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo biizinasii sa'a kanaaf qabannee dhufne kan hangammaatti daawwattan ture nu daawwachuu keessaniif guddaa galatoomaa.